الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan keenya, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Egaa arraan tana magaalaa Dirree Dawaatti argamna. Bakki itti argamnus qabrii ummata muslimaa kan magaalaa Dirree Dawaatti argamna. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qabrii ziyaaraa turanii. Nabiin gizee qabrii ziyaaru nyaata fudhatee, nyaataa dhugaatii qabatee, waan isaaniif geessan takkallee tan nabiin qabatee deemuun hin jirtu. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam du'a yaadachuudhaaf, akhiraa yaadachuudhaaf bootaa qabrii dhaqanii ziyaaraa turanii. Akkatti nabiin ziyaaru halkan faa dhaqee nabiin qabrii ilaalaa dhufe ture, halkan dukkanaafaa jechuudha. Qabrii ziyaaruun akka uummata muslimaatti ni jirti. Du'a yaadachuudhaaf, qalbii tante anis mana kanatti hin gala jedhanii lubbutti himuudhaaf, uummanni islaamaa ziyaaraan qabrii ta nyaataa dhugaatii geessanii, hoolaa qalanii achirra waa qalan aadaa shirkii irratti hin daleene, istighfaara godhanii fi rabbi kadhatanii fi deebi'an. Rasuulli alama akkana jedha: السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين، وإنا إن شاء الله بكم لاحقون، نسأل الله لنا ولكم العافية، أنتم سلفنا ونحن بالأثر. Akkas jaan Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Akkas jaaniit du'aa godhanii fi deebi'an jechuu. Har'aan tana qabrii abbaa keenyaa, abbaa qur'aanaa, sheekha guddaa jaallatamaa kabajamaan ummanni islaamaa qabu, ummanni oromoo guutuun qabu, hayyuu ummata oromoo, qabrii Sheekh Mahamad Rashaad Abdullee faa biratti argamna. Qabriin ammaa ani bira dhaabbachaa jiru tun qabrii Sheekh Mahamad Rashaad Abdulleeti. Abbaa keenyas irra salaamanna. Qabrii ummata muslimaa kan warra toohida irratti du'ee warra shirkii hin dalagin hundaa'u istighfaara goonee fi araarama kadhannaa fi abbaan keenya dalagatee addunyaa irraa deeme, qur'aanni isaanii san hanga guyyaa qiyaamaatti isaaniif ragaa baha. Dalagaa sadaqatun jaariyaa ta hin goggoyne addunyaa irra dhiifatanii biraa deemanii, Rabbiin Sheek Mahamad Rashaad Abdullee Firdawsii keessatti isaan haa qananiisu. Gubbaa dhaabbannee araarama kadhannaa fi nama gaariidha, seenaa bareedduu nu keessa dhiifatee deeme. Nutiis isaan booda ilmaan isaa warri hafne waan isaan nurra dhiisanii deeman san, amaanaa diin, amaanaa oromummaa hundaa'uu galmaan keenya akka isaanis seenaa dalaganii addunyaarraa deemuudha qabna. Har'a ammoo eega ollaa kana dhufneefu irra salaammannee qabrii islaamaa hundaa'uu salaam jennee ni dabarra jennee as gorree, ka abbaa keenyaatiin hangafne hundaa'uu warra jannat alfirdawsi keessa wal arge abbaa keenyaa hojii rabbi nu haa taasisu. Nutis warra guyyaa qiyaamaa akka isaanii kanatti dalagatee guyyaa qiyaamaa khayri irratti fuula rabbi dhaabbate rabbi nu haa godhu insha Allah. Namuutu du'a yaadadha. Duuti anaa fi siis ni eeggatti. Anis nin du'a, atis ni duuta, isaanis ni du'an, nu hundinuu ni du'u. Manni kun mana nu hundaati jechuudha. Har'a akka feenu jiraannus bakka tana galuu jiraanna. Manni keenya waan as taheef bakka tanaaf haa qophoofnu, mana kanaaf haa dalagannu, mana amma keessa jirru kanaaf wallaahi khayrii haa carraaqqannu. Bakki tun bakka nama hundaati. Namni hundinuu as keessa wal ga'uu jira. Huccuu takkaan gabbuu naa bar akka tokkotti bakka tana gaggalla. Tujjaarummaan, bareedumminni, dheeromminni, bareedumminni bakka tana nu wajjin gadi hin bu'u. Dalagaa teenya qofaatiitu asin nu wajjin gabbu'a. Khayrii dalaganne qofaatiitu asin nu wajjin gabbu'a. Dalagannee mana kanatti insha Allah haa qophoofnu. Ergamaan rabbii qophaawaa nun jaan, du'a yaadadhaa nun jaanii, du'a yaadadhaa, du'a yaadadhaa, du'a yaadadhaa nun jaan rasuulli alamaa. Yaadachaa mana kanaaf haa qophoofnu. Nutis insha Allahu ta'ala warra dalagatee mana kana dhufu rabbi nu haa taasisu. Antum salafuna wa nahnu bil asar. Guyya qiyaamaa mana kanatti guyyaa gallee boodaas ergamaa rabbiiti wajjin warra hawdii rasuulaarra wal argu rabbi nu haa taasisu isin jaa. Barakallahu fikum. Ustaadha kiyya jaalatamaa kabajama.